Carraa hojii biyya Saawudii jira jedhamu irraa fayyadamuu yaaduudhaan oggumoggaadhanuu dargaggoota biyyoota Afrikaa bahaa kumaan lakkaawwamantu imala karaa Yaman godhamutti seena. Kana keessaa lammiiwwan Itoophiyaas harka guddaa qaban. As viidiyoo kana keessatti mul'atan kun lammiiwwan Itoophiyaa imala kanatti seenan yeroo karaa Jibuutii qaxxaamuran bidiruu isaan eega turtetti fe'aman. Isaa hamaadha. Nyaanni gahan hin jiru. Bishaan shawwashaboo jedhuu fi daabboo guyyaatti itti darbamtu xinnoo qammasaatii. Karaa dadhabsiisaa balaadhaan guutame kana darbanii biyya waraanaan bittinnoofte Yaman gahuu isaaniitiin gammadan baay'eessaan immoo daangaa irratti qabamanii gara bakka irraa dhufanitti darbaman. Warri carraan tolee fi Saawudii gahe immoo hojii humnaatii fi hojii mana keessaa argachuudhaan jireenya ofii jalqaban. Kaan garuu Yaman keessatti uguramanii dararaa guddaan isaan irra gaha. Akkuma beekamu Awurooppaan godaantota irraa fuula erga garagalfattee bubbultee. Itoophiyaan deeggarsa Awurooppaatiin namoota godaantota deddeebisan irratti to'annaa cimaa geggeessati jirti. Haa ta'u malee hidhamuu namoota karaa seeraan alaa deddeebisaa turanii kun haala jiru ittuu hammeesseraa jedha gabaasni AP. Kun godaantota harka namoota hin amanamnee akka seenan isaan saaxileera. Karaa balaa guddaa qabuu fi dararaa guddaa isaan irra geechisuun deematii jiraachuu isaanii eera gabaasichi. Godaantonni kun baay'inaan Yaman keessa bakka Alaa jedhamu geeffaman. Hundi isaan immoo manneen hidhaa dhoksaadhaan jiran keessatti dararaman. Bakka itti eeggatamanii gadhiifamuudhaan maatiin isaanii maallaqa guddaa akka ergus gaafatama. Maddi Oduu AP lammiiwwan Itoophiyaa 20 ol dubbiseera. Hundi isaaniitu yeroo achi turanitti namni roodoo arguu isaanii ragaa bahan. Yeruma AP'n isaan dubbisaa turetti illee namni tokko beelan du'uusaa gabaasan madda oduu kanaa eereera. Dargaggeessi kun guyyaa 11 harki isaa lamaan akka itti hidhamee ture agarsiifata. Booda maatiin isaa jaraaf $2,600 erga ergee fi booda gadhiifamuusaas dubbata. Shamarreen tun immoo jarri seeraan ala namoota biyyaa baasan kun akkuma bidiruurraa buuteen ishii fudhachuu dubbatti. Irra deddeebi'anis na gudeedatti turanii jetti. 7 guutuu. Sambooda jireetu manatumanii firraandisanii sambooda hanga 15 fayyadamanii 15 booda ifumarraa qoonqoonutti hin kannane akkanumatti sambooda dhibamnaan firraanu qajeelcha. Karaa biraatiin hooggantoonni Yaman hidhaa seeraan alaa fi dararaa godaantota irra ga'u kana odoo beekanuu callisanii yan jedhu gabaasni. AP kun konkolaattonni fe'iisaa godaantota fe'anii gara bakkawwan itti hidhamanii afaan Arabaatiin haash jedhaman geessan yeroo bakka sakatta'iinsi humnoota waraanaatiin deeggarame hunda keessa darbanis odoon dubbifamin darbanii jechuudhaan mirkaneessa. Dararaa Yaman keessatti bakka itti godaantonni eeggataman gaherraa kaan du'aati kaan lubbuun hanaaf immoo carraa hospitaala gahuu argata. Ji'a 5 guutuu namoota seeraan ala godaantota biyyaa baasaniin hidhamanii turuudha fi guyyaatti nyaata yeroo tokko qofa isaa xinnoo an argachaa turre jedhan keessaa dargaggoo Abduu Yaasiin tokko. Abduun nama oggaa 20ti. Itoophiyaadhaa oggaa ba'u namoota Saawudii geessina jedheeni $600 kaffaluudhaafan waliigalee ture jedha. Yaman oggaan gahu garuu san dhiisaniiti mana hidhaa nageessanii $600 odoon ta'in $1,600 kaffaluu qabdaanaan jedhan jedhe. Kaffaluu dadhabuu isaatiinis dararaa guddaan isarra gahuusaa dubbataa qubni isaa dhakaachan rigamaa tures kana fakkaata. Yeruma maddi odeeffannoo AP'n gabaasa kana hojjechuuf hospitaala turetti namni tokko lubbuusaa dabarteetti. Egaan bu'aa ba'ii fi dararaan kun akkuma jirutti ta'ee godaansi biyyoota gaafa Afrikaa irraa gara Yaman godhamu godaansota akkuma addunyaatti godhaman hunda caalaa saffisaan dabalaati jira. Akka dhaabbanni godaantota addunyaa IOM jedhutti bara 2018 qofa godaantota 100,000
50,000tu Yaman seene. Lakkoofsi kun hambara sanduraa jechuunis hambara 2017 harka 50 caala. Bara kanammoo san caala'uu deemuuf deemaa jedhametti tilmaamama. Amma ji'a fulbaana darbee kana qofatti namoonni 100,700 Yaman gahuu isaanii mirkaneeffadheeraan jedhu dhaabbanni IOM. Godaansi dhaabbanni kun biran geenye 1,000 lakkaawwamu kaanis jiraachuu danda'a jechuudha yaadachiisa. Ani Tigisti Gammeeti nagahan.